yoomuu woboo malee arrabni koon faarsu warra gumaa waliin namuus nun araarsu. Sanyii yartuu miti Oromoon galaana humna daangaa eegus ni qaba waraana. Waraana lafee san daangaa biyyaa eegu woboo lubbuu laatee nurraa kaasu ceeku. Atis yaa ololtu dhiisi dhiisi lakkii woboon wobii keenya hirraan qabnu shakki. Riqicha dhalootaa utubaaf dagalee woboon nuuf gaachana ni taanaaf sagalee. Asiifachi goree hin sooranne raqa murteeffataan ilmaa ejjennoonsa haqa. Kaan ilkaan addeessee meeshaadhaan nu dhaane woboo faana buunee haa falmannu kaane. Hin jijjiirre kaayyoo murtoosaa kaleessaa deeggarsa godhaa fi woboo jajjabeessaa. Kan nuti abjoonne milkii nuuf hin taane meeshaan nutti duulee nu nyaate nu dhaane. Maaliif wanjoo baannee maaf boonyee harqina. Woboo waliin taane ofirraa dhorkina. Bofti cidii jalaa afaan nutti baase gareen warra shiraa kutaan nu facaase. Osoo lammiin keenya lubbuu dhabee dhiigu haadhiif nu yaafiraa gantuu jala fiigu. Summii nu obaase fakkeessee soogidda shiraan karaatti hafe milkiin qabsoo didda. Teessumaan dhokatte hireen saba keenyaa yoomuu woboon ala hin qabnu nageenya. Teessumaan dhokatte hireen saba keenyaa yoomuu woboo malee hin qabnu nageenya. Ejjennoon dhalootaa kaayyoon lubbuuf lafee dhiigni kichuu keenyaa galma malee hafe. Maaloo yaa dhageenyu kan woboo waamichaa hiree murteeffannaa ejjennootti cichaa. Wabii lafaaf lafee kaayyoo isaa cimsina tokkummaadhaan kaanee sobduu dhimsina. Fardi kooraa hin qabne hurgufee nu buuse waraabessa ta'ee nyaachuuf nutti yuuse. Sangaan bifa burrees asiifachi fiige ejjennoo dhalootaas qabsoo qeerroo diige. Summii isaa facaase boftii nama hidduu rasaasaan gulufe haadhaaf ilmoo gidduu. Adii gurraachessee kan hin jirre labse qoree nutti jaaree daandii keenyas dabse. Lammii fixaa jira gareen afaan dammaa seenaan haa dubbattu kana biyyiif lammaa. Maaliif nu baachisu harqota garbummaa ni mirkaneeffannaa mirga abbaa biyyummaa. Itti fufaa jiru ajjeechaaf saamicha woboo jabeessinaa dhaga'a waamicha. Obsaan riphe malee Oromoon galaana kutaatti nu waamu sadarkaa gad aanaa. Lubbuu isaa dabarsee kan nuuf eegu karraa woboo jabeeffachuun yaa Oromo arra. Atis yaa dhalootaa jabeeffadhu diddaa duras dhiiga keeti kan dhaamse abidda. Sareen ulaa ormaa maaliif nutti duta osoo guutuu qabnu hin sorannu kuta. Akkamiin jiraanna waa meeqa fakkaacha waan qabnuun haa goonu woboodhaaf gumaacha. Utubaa qabsoo kee jabeessi dagale saba keefis ta'e dubbadhu sagale. Gantuus addaan baasaa kan nu gudduu fiigu sobanii ololaan kutaatti nu diigu. Ofirraa deebisaa jedhaa lakkii lakkii hin qabnu woboorraa nuti yoomuu shakki. Atis of gaafadhu yaa abbaa qabeenyaa haqa keef dubbata woboon siif nageenya jedhee kichuun keessan kanan siniif dhaama. Hiree murteeffannaaf woboon isin waama. Ofirraa buqisuuf teessuma abaarsaa cina haa dhaabbannu haa goonuuf gargaarsaa. Woboon wobii keenya umni akka galaana lubbuu isaa nuuf laatee ejjennoo olaanaa. Dhiisaa dubbii kutaa adaadaa feessuma gadaatu nu bulcha maal goona teessuma. Haqni dubbii kana kanan siniif dhaamu Oromiyaan biyya kutaatti nu waamu. Haqni dubbii kana kanan siniif dhaamu Oromiyaan biyya kutaatti nu waamu. Kichuu irraa. Yoomuu woboo malee arrabni koon faarsu warra gumaa waliin namuus nun araarsu. Sanyii yartuu miti Oromoon galaana humna daangaa eegus ni qaba waraana. Waraana lafee san daangaa biyyaa eegu woboo lubbuu laatee nurraa kaasu ceeku. Atis yaa ololtu dhiisi dhiisi lakkii woboon wobii keenya hirraan qabnu shakki. Riqicha dhalootaa utubaaf dagalee woboon nuuf gaachana ni taanaaf sagalee. Asiifachi goree hin sooranne raqa murteeffataan ilmaa ejjennoonsa haqa. Kaan ilkaan addeessee meeshaadhaan nu dhaane woboo faana buunee haa falmannu kaane. Hin jijjiirre kaayyoo murtoosaa kaleessaa deeggarsa godhaa fi woboo jajjabeessaa. Kan nuti abjoonne milkii nuuf hin taane
meeshaan nutti duulee nu nyaate nu dhaane.